Magaalaa Hoolataa simiti kan bulchaa jiru. Yeroo tokko tokko bulchachuun waanuma siree jala kaanii bakka waanuma eegu nyaatuma kennanii bulchuu miti. Meeqati waggaan keessanii? Biyya umriin tokkoffaa hin fiiga. Akka gaarii miti. Nama guddaa wayii liqimsitee jirta reeti. Hin liqimsine. Dhiyoo si keessaa dubbatare. Teeppuu wayiin jira yoona. Qabxiin kee immoo kan mana barumsaatti. Tokko tokko akkana jedhu. Barsuuni sammuu oduudhaaf qabdu malee waan biraaf hin qabnu jedhu. Eenyu maqaan abbaa keetii? Eenyudha? Hacaaluu. Hacaaluu eenyu? Yeroo inni du'u sana naannoo guyyaa natti fakkaatu, halkan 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 du'e natti fakkaata. Hirriba lafuun kaa'aa hin adabaa. Ilaala fuullu. Biyya kana eenyu bulchaa jira? Nama akkamiitu sooressa ta'a? Nama barumsa barachaa, paastaa mokolonii nyaachaa, gorsa wallaa dhaga'uu dhiisu. Biyyi kun eessatti deemaa jirti? Nan gara Hoolataatti deemaa jirti. Amma ona hin geenye Hoolata. Tokko tokko akkana jedhu. Faarfannaa faarfadhu birrii si kennu jennaan, ani birriidhaan hin bitamu, waan biraa shawwadaan jedhan. Atoo maal jettaa warra akka jedhani? Haasaan. Haasaan. Maaltu si gashe? Amma tiktookii irra hojjechuun barumsa keetti gufuu sitti hin ta'u? Barsuu maal hojjettaa naan jedhu. Hiyyeessan gargaaraa jedhan. Ofiyyuu hiyyeessa, maal hiyyeessa gargaarta? Ati amma waggaa dhufu kutaa tokko galta? Natti fakkaatu, waan keejila wanti na dabarsan natti fakkaata. Mee gosoota Oromoo keessaa eenyu eenyu fa'aa beekta? Caalaa Bultumee, Andu'aalam Gosaa, baay'ee jiru osoo hin jiran. Natti na waamti jalli, innis bilaa maqaa isaa beeku. Oo, maqaa isaa hin beektu. Natti na waamti jalli, dhuguu malee hin jala jabbeedha. Sirba hin jaallattuun? Ani sirba sirbu kanuma. Hin sirbitu. Seexanumatu na tuqa malee. Hiriyaan kee eenyudha? Maqaan ishee immoo Dalaaltuu. Waliin taphattu? Hin taphannaas. An baay'ee. Amma mana qabi booda naa kenna. Waaqa waan billi guddaa fudhadhe fakkaata. Waaqa qabi. Waan billi guddaa fudhadhe fakkaata. Walaabaan jirtu miti. Walaabaa jirta?